Maanti namichees wanni lafti. Wanni namichees. Asalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Akkam jirtan kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa? Kun akkuma argitanitti Roozaa barbaada dhufeetiniini manaa bahee jechuudha. Bakka algaa bakka qabadhee bahee gara deemu wallaalee natti zooree zooritiin na fudhattee bakka tana taa'ee viidiyoo isinii waraabaa jira. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya, gara deemu wallaalee jechuudha. Uff, mee du'aa naa godhaa isiniin jedhaa. Hedduu takka natti zooree gara deemu wallaaleetiin jira. Biyya hin beekne, afaan hin beeku, afaan isaaniillee akka wayii haasa'anii wanti isaan jedhanuyyuu addaan naaf hin bahu jechuudha. Hoteela amma micattiin naan jette sanillee dhaqeetiniini. Hoteelli sun sanii miti, kana isiin naan jette sanii miti jechuudha. Garuu hoteeluma Somaaleeti, hoteela guddaa naan jette isiin, hoteela guddaa beekamaadha naan jette, garuu sun hoteelli xiqqaadha. Bakka sanillee dhaqeetiniini uummata akka hin jiranii, ijoollee shamaraa taas keessa dalaydu hin jirtu naan jedhanii jechuudha. Du'aa naa godhaa isiniin jedha. Baay'ee tokko natti zooree gara deemu wallaalee dhama'eetiniin jira jechuudha. Kunoo bakka tana taa'ee viidiyoo isin waraabaa jira. Gara deemu wallaalee, deemee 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 gara deemu wallaalee bakka tana gad taa'ee bakka viidiyoo waraabuu fi qaba hordoftoota kiyyaa jedhee viidiyoo isin waraabaa jira jechuudha. Kanaafuyyuu du'aa naa godhaa isiniin jedha. Du'aa na cinaa dhaabbadhaa, hordoftoota kiyyaa. Baay'ee tokko natti zooree gara deemu wallaalee. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyyaa, akkuma argitanitti jechuudha, ganama sa'aatii 2tti manaa bahee jechuudha. Akkuma dura viidiyoo isin waraabaa gizee bakka algaatii bahu viidiyoo isin waraabaa bahee, amma sa'aatiin tun sa'a meeqanii beektanii? Sa'a 8 jechuudha. Roozaa barbaacha jedhee barbaada jechuudha kan manaa bahee. Roozaallee hin argine, ufiifillee gara deemu wallaalee karaa badee badoo wayii keessa seenee badoo wayii keessa jira jechuudha. Roozaa barbaadatti ufiifiyyuu badeetiniin jira jechuudha. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya, gara deemu wallaalee natti zooreetiniin bakka tana taa'ee viidiyoo isinii waraabaa jira jechuudha. Gara deemu takkaayyuu hin beeku, ufiifuu badee jira. Bakka algaatittis deebi'uu wallaalee, gara deemus hin beeku, bakka kana jira kiyyayyuu ofitti hin beeku jechuudha. Ammaan tana zuuritiin fudhattee jechuudha. Gara deemu wallaaleetiin hin jira wallaahi. Ka deemu kophaa kiyya, abbaa roozaatittis osoo hin himin manaa bahe jechuudha. Abbaa roozaatitti hin himne, isaanitti osoo himee, osoo namaa wajjin deemee namni na bira jiraatee bareeda tureyyuu, garuu ammoo namatti hin himne. Wanti kun dhugaa yookaan dhugaa ta'a yookaan kijiba ta'a, waan kana adda baafachuu qaba jedheetiin kan kophaa tiyya manaa bahe jechuudha. Roozaa maal barbaada? Ofii xiyyaafuu badeetiin jira, gara deemu wallaalee natti tooreetiin jira. Ima bakka taa'ee viidiyoo isin waraabu argitanii, baadiyyaa wayii keessa jira jechuudha. Gara kana deemaa garam deemaa hin beeku, natti zooreetiin osoo deemu osoo deemu dadhabee bakka kana taa'ee viidiyoo isin waraabaa jira jechuudha. Roozaa, yaa Roozaa, yaa Roozaa, yaa Roozaa, lubbuun jiraattee viidiyoo kana laaltee qacallettu taate, jazaa hanqee rabbi si yaadee guutiin jedha. Waan biraa wanti takka wanti siin jedhu hin jiru. An garaa dadhabee maatii isii akka isaan ta'u gizee argu garaan na dadhabeeti jechuudha. Kan mana kiyyaa deemee dhufee yookaan quufni yookaan wanti biraa na baaseetiin jechuudha. Haadhaa fi abbaa isii san akkasitti akkas ta'an san laalee garaan na dadhabeeti jechuudha. Kana achirraa lafa dheeraa kana deemee dhufee. Ofii xiyyaafuu badeetiin hin jira. Roozaa maal gara deemu wallaalee natti zooreetiin hin jira, yaa Oromoo. Gara bakka deemu bichaa hin beeku, naaf hin galle. Garam yoo akka deeme, maal yoo dalage, maal yoo hojjedhe, mee akkam akka ta'e bichaa hin beeku. Bakka algaatittis deebi'u wallaale, bakka jiru kanas hin beeku, garam akka deemu bichaa na dhibe bakka. Maqaa algaatis hin qabanne, so maqaa algaa qabadhee baajaajii kontiraata qabadhee dhaqaa jechuudha. Maqaa algaatis hin qabanne, yeroon ani dhufes halkanii jechuudha. Halkan sanuu akka tasaa wayitti argadhe, algaa dhabe jechuudha. Goodanyaan tiyya takka qaraas keessa jirti iyyuu isii irratti silkiin isii bilbilee jennaan silkiin isii naa dalaguu dide jechuudha. Isin illee hordoftu matii akka nama tokkotti gara imootiin gara westaabiitiin wal dubbisuu turre jechuudha. Silkiin isiitis naa dalaguu dide jechuudha. Silaa isii sanitti iyyuu ni bilbila. Jiru gara gara naa jiru wallaahi billaa gara deemu wallaahi. Gara deemu bichaan dhibee Oromoo gara deemu wallaale. Akkam taa'ee eessa deema ishii. Roozaa soqatti biifuu badeeti ni jira. Gara deemu hin beeku gara deemu takkayyuu hin beeku. Garam deema beekam ta'a. Homaan taane nama dhabe. Nama na jalaa badee nama san soquu dhufee dhabe nama san. Eenyu? Jetti obboleettii kiyya. Eessa si jala batte? Eessa si jala batte? Baala irraa na jalaa baddee. Baala irraa na jalaa baddee. Duub fuula akkana mateet. Dhiisaa dhiisaa viidiyoo waraabaa jira dhiisaa. Viidiyoo maali waraaba? Nama waliin dhugaadha. Baala irraa na jalaa baddee dha argamne gamman sana obboleettii kiyya. Obboleettii keeti? Yala dhuftee? Akkas jechaa dhageenye uummata akkaan argine qaatu qaatillee uummata akka Nama guddaa? guddoodha. Homaa taate homaa maa taate ma boontu? Hin fuudhani faama. Yoo waan fuudhiti malee la hojii biyyaa fa keessa jirti baati. Baalee baddee Baalee badde. waan tokko taate homaa beekna fudhatanii fa hojii namaa fa keessa jirti. Tiktookiin gadhiisan muntan qabanti. Gadhiisne gadhiisne waa maraan. Hin duutu yaadi. Hin dootanni ijoollee baalee isi kunoo keessatti dhufee asi deemaa hojjechuu jiru. As keessa moo? Ee as keessa Keeniyaa. Harma laf Keeniyaa Nama bakka algaallee algaa qabadhee algaa bakka algaa sanittis deebi'u wallaalee osoo deemu bakka dachiin natti zooree jira. Gara deemuu wallaalee taa'u jira. Intali homaa hin taate. As booda booda Keeniyaa ta'eef iyyuu ijoolleen as dhuftu Keeniyaa fa deemtee hojjettee mara kun qabu. Ma boontu? Jechuun nama tokko qaba bakka akkanaa deema jedhee naa jedhee akkasitti bakka inni jiru beekanii miidhee nama. Ijoollee faana Simuun taate. qabdi isin. Simuun qabdi. Silkiin qabdi. Hin dalagu silkiin isii. Homaan taate ammaa galtee gateessite. Haga teetti teettee galti maan irra feete. Lubbuun jirtii bichaa osoo dhagee rakkoo hin qabu. Wanni namijjeessaan jirtu beeku. Maanti namijjeessu? Wanni lafti- Wanni namijjeessaa ees jiru. Kan tokko dhabee baalee gabbaddee dhufte soo mooyyar jirti naan jedhanii barbaadee dhabee nuunetti hin beeku. Allee laalaa jira beeka akkana kanarra gad deemtee dhuftee tumas. Wanni rakkoo hin qabu. Teeffattee teettee boo'u jirti. Nama guddaa nama mirgaaf dirqama ijoollee xixiqqoo namni barbaada. Nama guddaa deemees barbaada. Nama guddaa hin barbaadin nama guddaa hin barbaadan biyyiti. Nama ganni 15 yoo inni dabreeyyuu mirgaaf dirqama ibsan beeku. Laal. Maal irra barbaada? Teetee yaaddee si bira deemtee miti. Fayyaa dhabdee gara jirti. Liloo ani si fayyadamti seenetti gorri. Teesin ciisnaan achi taa'ee fayyaa dhabdee jedhee. Intala homaare wanni hin edin. Laal ijoollee xiqqoo haganaati namni hin barbaadan maal. Amma tu yaadee gagganatti yaadee baddeefiyyuu. Laakiin namni namijjeessu hin jiru iyyuu. Jiru. Lafti keenya islaana miti yoo keenya fa kutte keenya kutte eegi keenya fa kutte masmara Itoophiyaan hojjeta dhageette. Illee warruma baaleeti waggaa akkasii as dhufnee deemna fira dalagaaf. Namni tokko Nam tokko waan namijjeessu nu hin waan jiru. jedhu hin jiru. Intala homaa yaadin. Ammallee fuula akkanaati kan namni waan fayyaa dhabde fasiyaa. Ee anu fayyaa dhabdee. Fuula qashina akkanaati. Nulla ka achi dhufuu jirru Fuula akkana akka jiraatan jaayibteeti akkana kan fataa. Maal taate kan biraa maal rakkate? Nama takka rakkate. Rakkoo hin qabu rakkattallee si gargaara mara qabu. Nama takka rakkenne. Biyyi biyya islaamaa ta'e wanta qabu. Biyyi Nama islaamaa. mana nama tokkotti osoo gortee akkana ta'e jettee. Namni dhufu hin jiru wallah islaamii hin dhiisu. Waan tokko Meeshaan kun dhugaa. Asii Teessoo ta'e hin jirtu fulaan kun ee. fulaan kun. Namni deemtufti simuma gorra fayyaa miti jedhanii ilaal fayyaa miti Anuu jedhanii si gaggorre. Achi Ta'e dhaabbatee si asii argee achi akkas ta'e. Laa fula akkanaatu nami islaanatu hin taa'u kan fula Taa'u kai. qashinittisa. Fulaan akkana fula sheexanaa. Ol ka'ime? Ta'e asii. Mataan jabaatin ammallee eegi namni kasiin jedhi kai. Maan ati nami islaanatii miti. Yoo isiin dootellee maan ta'uu dandeetti rabbi naar isii fekka du'e iyyuu hagam awwaalanii bira deemu jiru. Isii nama akka keeti dhiisina bigi kennatti du'e. Ol ka'i. Namni nama jeesu hin jiru. Ate oduu bakka inni lubbuun dhalatti namni hin doon hin jira. Amma nuuf ammaan tan deemu jira mannaara kanaan baanutti hin beenna. Hin beenna doonutti hin beenna dooti bara ammaan tan. Maal taate? Waan biraa rakkina qabdaa? Homaan taane. Kan taane akkasitti kabajamtootaa fi hordoftoota Wal kiyya beektan? du'aayii godhaa isiniin jedha inshaallah rabbi haa mul'isu. Du'aayii naa godhaa isiniin jedha haga viidiyoo itti aanu walitti deemutti. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.